Harka fuune akkam jirtan hordoftoota keenyaan kun qophii sona miidiyaa torbaanitti qindaa'ee OBN irraa dhiyaatudha. Dhimmoota jajjaboo miidiyaaleen idil addunyaa irratti fuulleffatanii ajandaa guddaa taasisan keessaa cuunfine kan itti dhiyeessinudha. Dhimmoota amma Muktaar jalqabarratti kaase kanneen fi akkasumas kanneen birootis qabna. Kallattimaan gara qophii keenyaatti ceena kaa Muktaar. Tole egaa akkuma jalqabarratti kaafne dhimmi guddaan biyya keessaa torban kana keessa miidiyaaleen bal'inaan irratti xiyyeeffatanii gabaasaa turani guutiinsa hidha haaromsaati. Hidhi haaromsaa gara waggaa 10 erga ijaaramaa ture booda bara dheengaddaatii kaasee hidha akkaan garmalee guddaa waan ta'eef yeroo tokkotti guutuun hin danda'amu. Bara dheengaddaa bishaan aga tokko qabateera. Barana marsaan lammaffaa akkas jedhee waggoota muraasa keessatti guutumaan guututti hin guuta jechaadha. Barana bishaan guddaa akka bara dheengaddaatiin dabalataan qabachuun isaa xiyyeeffannaa miidiyaalee hedduu ture jechaadha. Ajandaa siyaasaa guddaallee ture sadarkaa idil addunyaatti Muusaa. Dhimmi hidha haaromsaa miidiyaalee biyya keessaa qoftiidhaan osoo hin taane miidiyaalee bebbeekamoo sadarkaa idil addunyaatiinis xiyyeeffannoo argateetiin tureetti bakka kanaa. Dhimmi hidha haaromsaa dhimma guddaa fi ajandaa guddaa taasisaniiru. Kun maal faana wal qabataa akkuma amma kaaftetti guutiinsi bishaanii marsaa lammaffaa milkaa'inaan xumuramuu isaa Itoophiyaan erga beeksifteen booddeedha. Miidiyaaleen xiyyeeffannoo guddaa kan godhatanii hidha haaromsaa kan hidha guddaa Afrikaatiin hojii piroojeektii misoomaa isa guddaa fi akkasumas mallattoo ofii hojjetanii agarsiisuu lammiiwwan Itoophiyaati. Marsaa lammaffaaf bishaan guutuu isaa miidiyaaleen biyya keessaa OBN dabalatee kan haala adda addaatiin kallattiidhaanis tamsaasaniitiin jiru gubaarraa bakka hidhi kun itti hojjetamaatiin jiru naannoo Beenishaangul Gumuz irraa jechuudha. Aaga guddaadha gammachuu guddaas uumee jira jechuu hin dandeenya kaa Muktaar. Tole egaa jalqaba hidhi haaromsaa kun guutamaa jiraachuu isaa qophii keenya kanaan duraatiin gabaasuun keenya ni yaadatamaa guutuun isaa eegalamuu isaa akkuma jenne bishaan guddaa qabata waan ta'eef yeroo fudhata akka tasaa barana haalli qilleensaallee bareeda akkuma bara dheengaddaa keessattuu gara naannoo jiddu galeessaaf lixa biyyattii keessattuu naannoo Oromiyaa gara lixaa kanatti roobni guddatu ture sababa sanii fi usuma yaa'a isaa irratti dhiibbaan tokko hin godhamne guutame. Ministeera muummee Dr. Abiy Ahmad karaa fuula feesbuukii isaaniitiin hidha haaromsaa marsaa lammaffaa fi bishaan kan karoorfame hanga karoorfame qabuun danda'amee jira. Baga gammaddanii dhaamsa jedhu dabarsanii ministeerri bishaan jallisiif anniisaa Itoophiyaa Dr. Injiinar Silashii Baqqaleenis battaluma sanitti argamanii miidiyaaleedhaa fi ibsa kennanii jiru. Marsaa lammaffaaf guunnee jirra jedhanii guutuun isaa kunin biyyoota gara yaa'a gadii irra dhiibbaan fide hin jiru jedhan. Yaa'a bishaanii kana dura yaa'aa ture uduu isarra dhiibbaan goone roobni gahaa waan jiruufi isa kana qabannee jirra. Kanarraa illee wanti ilaaluun danda'amu hidhi haaromsaa kunin biyyoota yaa'a gara gadii irratti dhiibbaa ka fiduu miti. Asii haalli roobaa yoo tole dhiibbaa qabu hin jiru karaa jedhuun kaasanii dubbatanii inumaa balaa xiqqeessa jedhan. Bishaan kun amma qabamuu baatee akkasiin oduu darbe Suudaan irraa akka bara dheengaddaa miidhaa guddaa geessisuu isaa hin oolu. Ammumayyuu yeroo itti aanu keessatti lolaan mudachuu ni danda'a. Kanaaf hidhi haaromsaa hidha misoomaati ka biyya kamiinuu miidhuu fi bishaan biyya gara gadii jiran irraa bishaan hir'isuudhaaf ka qophaa'ee osoo hin taane ka misoomaaf qophaa'ee ka hundaa biyyoota gara gadii illee nullee hundaa ka waliin nu fayyaduu danda'u waan jedhu kaasani Muusaa. Dhaamsa isaanii keessatti ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad waa hedduu kaasanii maal jedhanii enumaayyuu guutiinsa marsaa lammaffaa bishaanii hidha haaromsaa kana ilaalchisuudhaan Itoophiyaan obsaan imala itti fuftii jedhan. Waa hundaan obsaan hojjechaa onnannee kutannoodhaan kaanee hojjenne obsaan imala jalqabdetti fufti jedhanii karaa fuula feesbuukii isaaniitiin ergaa baga gammaddanii guutiinsa bishaanii kana ilaalchisuudhaan dabarsan jechuudha. Kun maal jechuudha? Obsaan jechuun rakkoo adda addaatu ture kaa beekamaadha. Hidha haaromsaa faana wal qabatee keessumattuu biyyootiin gara yaa'a gadiitti argaman Suudaanii fi Ijipti wal ta'anii bara kana keessa keessumattuu
gufachiisuudhaa fi bishaan marsaa lammaffaa kun akka hin guutamneef wanti isaan hin goone hin jiru. Jaarsummaa gamtaa Afrikaatiin dhimmi wadhabdee kana faana wal qabate biyyoota sadii jidduutti taasifamaa turellee fedhii dhabuu biyyoota kanneenitiin biyyootiin kun gara Afrikaatti as midhachuu irraa waa'ee hidha haaromsaa irratti gara Ameerikaatii fi Awurooppaatti midhatanii yeroo baay'ee fiiguu filataniitiin turanii gara xumuraattis keessumattuu akkuma asin dura qophii keenya sona miidiyaatiinis kaafnee turretti gara mana marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii biraanis ga'anii Itoophiyaan achirratti ejjennoon duraan qabatte injifannoon kan keessa darbee ta'uu isaati. Achirratti kan argaman keessumattuu Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa ministeera isa jalqabaati waa'ee bishaanii irratti dhufee mana marii nageenyaa irratti yaada dhimma kana ilaallatuuf ibsuudhaaf jedhanii maaliidhaaf kana kan kaasanii hojjechaatiin kan jirru hidha misoomaati malee niikuleeraa miti jedhaniitiin kallattiitti kaasanii achiin booda ka biyyoonni yaa'an gara gadii Suudaanii fi Ijipti hin teenne gara Awurooppaatii fi akkasumas dhimmoota kanneen biroo nu fayyada jedhanii kanneen birootti deemaatiin turanii kanuma keessatti ka akkuma ajandaa ta'eetiin turetti ajandaan kun ammallee cimeetiin kan itti fufee guutinsa bishaanii faana wal qabatee jechuudha. Dhimma duratti kaafte keessumattuu amma waa'ee Suudaanii biyya yaa gargaritti argamtu keessaa takka guutinsa bishaanii marsaa lammaffaa Itoophiyaa hin haaromsaatti guutte kana ilaalchisuudhaan ministeerri jallisii biyyattiin hin turre yooma san ibsa baasee miidiyaalee adda addaa ibsa isaanii kanas wal jala fuudhaniitiin kaasanii Itoophiyaa baddaa Itoophiyaa irra baay'inaan waan roobeef gara lixa Itoophiyaa kanatti baay'inaan roobni bareedaa waan tureefi ammas lolaan nu sodaachisaniiru. Itoophiyaan hanga guutamuu qabu hin guunne kan jedhan duraan bishaan jala gogeedhaatiin turte torbaan tokkoo fi lamaan dura Suudaan Itoophiyaan yeroo guutinsa bishaanii marsaa lammaffaa kana jalqabdutti amma Itoophiyaan sila kana caalaa guutuu qabdiiyyuu lolaan irraa xiqqeessa waan jedhuun faallaa duraan ejjennoo qabatanii saniin deemanii kan Suudaanii kun ejjennoon kofalchiisaadha baay'ee namootiin baay'een sitti qoosaatiin turanii duraan nu jalaa gogeeraa dhidhataa jira jettanii turtanii akkamitti ammuma ejjennoo keessan jijjiirtanii Itoophiyaan silaa kana caalaa sirriitti bishaan guuttachuu qabdi kan jedhanidha. Itoophiyaan karoora ofiitiin deemti hamma guutamuu qabuudha kan guutamu. Dhimma kanas ilaalchisuudhaan gara dalgaatiin deebii addaa kennaniiru. Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa maal jedhan kun fiiziksiidha. Kun fiiziksiidha. Dhimma saayinsii fiiziksiiti jedhanii bishaanin seenaa gara hidhaatti bishaan seeneen booda ni kuufama yoo guute hamma irra geessan guute irraa in cambalaqa kallattii kanaan deemaatiin jirra. Kun wanta nama sodaachisu bishaan hidhame sun erga waan barbaadamu misooma anniisaa erga maddisiiseen booda deebi'eetiin deema kan jedhudha. Niikuleera osoo hin taane kun bishaanii kallattii jedhuun maqaa dhofne malee dalgaan deebii Suudaaniif kennuu isaaniiti miidiyaaleen kan gabaasan Muktaari. Tole egaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed akkuma reef kaafne jalqaba karaa fuula feesbuukii isaaniitiin ibsanii ergasii karaa tiwutaraatiin illee tiwutara isaaniitiin afaan arabaatiin ibsan. Kanarraa kaatee yoo ilaaltu dhaamsi kun dhaamsa biyyoota yaa gara gadiiti uummata yaa gara gadii jiran warra Suudaan keessa Ijipti keessa jiraatan akkasumas addunyaa arabaatiif jedhanii fudhachuun hin danda'ama. Maal jedha dhaamsi isaanii kunniin hidhi haaromsaa guddichi madda wal diddaatii miti madda wal diddaa osoo hin taane madda wal ta'umsaati madda waliin guddachooti nu qaama kamiinuu miidhuu fedhii hin qabnu nu gahaa waliin guddachoo waliin misoomuu hin dandeenya dhaamsa jedhu dabarsanii jiranii. Egaa amma akkuma reef kaafte hidhi isaa miidiyaaleen baay'een akka gabaasanitti adaduma ol ijaaramu ijaarsi isaa amma lafarraa ijaarama kana dura bal'inaan kaafnee jirra.
gaara lamaa gamaa gamana jiru kiiloomeetirii 5 gargar fagaatu kanatu konkiriitiin guutamaa jira jechaadha. Bakkuma inni ol siiqee gahetti haga achii bishaaniin guutamaa amma bara dhufullee ol ijaaramaa deema jechaadha. Ragaan miidiyaaleen garaagaraa baasan akka eeranitti lafarraa ol dheerinni hidha kana meetira 600 fi gara 40 siiqaa amma gara 570 olii gahee jira jechaadha. Haga kanaa bishaan guutee jira jechaadha. Amma bara dhufullee akkasuma itti ol dabalama akkasitti guutaa deema. Miidiyaaleen baay'een illee maal inni gabaasanii xiyyeeffannaa guddaa itti kennanii gabaasanii amma France 24 Imamma dhaamsa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed waa'ee afaan Arabaatiin biyyoota gara yaa gadiitii fi addunyaa Arabaatiif dabarsanii afaan Arabaatiin kataban irratti miidiyaaleen Arabaa wal jalaa fuudhaniitiin yaada ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed afaan Arabaatiin kataban kan gabaasanii ajandaa guddaa godhataniitiin turani. Jidduu sanittiin Itoophiyaan jedhanii numaayyuu Aljazeera Arabik kan Misra yookaan Ijipti irraa darbu faatu osoo hin hafin jechaadha. Itoophiyaan waa'ee bishaanii kanarratti gonkumaa biyyoota gara gadii miidhuudhaaf hawwii akka fedhii akka hin qabne ibsiteerti kallattii jedhuun akka oduu fuulleef fuuldureetti baafatanii miidiyaaleen adda addaa kan biyyoota Arabaa jechuudha. Duraan kan Itoophiyaa irratti duulaatiin turan jidduutti dhimma kana karaa ifa galee wayitiin haala gaarii ta'e wayitiin kallattii kanaan fudhataniiru. Yaa ta'u malee kun akkanumatti miidiyaalee qoftiidhaan sun hafne pirezidaantiin Ijipti Abdul Fattah al-Sisiinis piroojeektii guddaa biyya Misraa tokko waa'ee misooma baadiyyaa irratti yommuu eebbisanitti maal jedhanii piroojeektiin guddichi Itoophiyaa hiraaromsaa jedhan Al-Nadiyaa Daam jedhanii jirra afaan Arabaatiin kallattisaniin waamu maal jedhanii sirna sana irratti argamanii bakka qondaaltonni olaanoo mootummaa biyya sanii fi biyyoota Arabaa irraa affeeramanitti argamanittis hidhi guddichi haaromsa Itoophiyaa kun hidha misoomaati kallattii jedhuun erga yaada waan gaarii fakkaatu fuulduratti dabarsaniin booda gara booddeetti maal jedhanii haaluma duraan ejjennoo turan duubatti aansan asii waan gaarii ibsanii duubaan immoo waan biraatii kan ibsanii maal jedhanii gara yaa obboleeyyan keenya Suudaanii fi Itoophiyaa jiran koottaa waliigaltee waliin sun haa mallatteessinu kan jedhu waan akkasiiti kan lallabanii waliigalteen kun afaan Ingiliffaatiin binding agreement kan jedhudha. Waggaa guutuu waggootii muraasa darban keessaallee ejjennoo qabatanii Suudaanii fi Ijipti kan itti dhufanidha. Waliigaltee dirqisiisaa jechuudha. Waliigaltee dirqisiisaa faayidaa Itoophiyaa hin eegne jechuudha. Waan san duubatti fidanii fuulduratti hidha misoomaati erga jedhaniin booda duubatti immoo Abdul Fattah al-Sisiin maal jedhanii binding agreement sirba jedhu san dhiifne jechaadha. Ejjennoon biyyoota lamaanii haaluma saniin sirbuma duraa saniin itti fufee jiraachuu isaati kan ibsu gara kan keetti deebisa. Tole egaa miidiyaan biyya Faransaay France 24 jedhamu Itoophiyaan hidha haaromsaa guddichaa marsaa lammaffaaf bishaan itti guuttee jirti. Haga karoora qabatte karoora bara kanaaf qabatte guuttatteerti karaa jedhuun gabaase. Ammallee Aljazeeraa Ingilish asuma magaalaa Finfinnee irraa biyya keessa gabaasee agabaastuun Aljazeeraa Kaatiriin Sool jedhamtu yeroo baay'ee naannoo Afrikaa bahaa kana keessattuu Keeniyaa irraa gabaasti. Waan kana bal'inaan gabaaste jechaadha. Finfinnee irraa maal jetti uummata Itoophiyaa keessaa namni miliyoona 65 ta'u ifaa hin argatanii ifaa hin qabanii kanaaf hiini kunin Itoophiyaa barbaachisaadha. Itoophiyaan naaf barbaachisaadha jettee akka falmattu agabaastuun tuni gabaastee jirti. Uummanni Itoophiyaa illee baay'ee gammadu marsaa lammaffaaf bishaan guutamuu isaa Aljazeeraan karaa agabaastuu isaa kanaan gabaasee jira. Uummanni maal wanni gammachuu itti qabuu fi tokko irra jireessu uummata ifaa argatee hin jiru. Amma hin argata jechaadha gaafa hin kun guutee ifaan jiraatu nama baay'ee ga'uu hin danda'a jechaadha. Nama dura ifaan hin argamne ifaan biyya kana naashinaal giriid jedhamee walitti hidhamee jira jechaadha. Siistema san keessa gaafa galee guutuu biyyaatu bakka ga'uu qabu bakka ifaan jiru hunda isaa ga'uu hin danda'a jecha. Maallaqa deeggarsaallee akkuma beekamu hawaasni biyyattii maallaqa walitti buuseetiin hidha haaromsaa kan ijaaraa akka jiru kanaaf itti gammadanii jiranii waan jedhu gabaasee. CNN illee gabaasee jira. Maal jedhee CNN jarri hidha gara gadii kun mormanillee waan kana Itoophiyaan itti fuftee jirti marsaa lammaffaaf guuttee jirti jedhee akkuma mareef kaafne uummata Itoophiyaa keessaa harka 60 ka ta'uufi maatii harka 60 household yani maatii harka 60 fi ifaa ibsuu hin danda'a
bishaan kun waan jedhu gabaase harki 40 ifaa qabuyyuu ifaa gahaa hin qabu yeroo baay'ee jalaa ciccitaa rakkoo kanas furuu hin danda'a waan jedhu kaase kaani yeroo baay'ee fi mariin akka ture erguma ijaarsi isaa eegalamee kaase Itoophiyaan biyyoota yaa gara gadii Suudaanii fi Ijipti waliin waan kana karaa nagaatiin furuun mari'ataa akka turte mariin kun bakka gahuu dhabuu isaa yeroo hedduu irra walii galamuu dhabeetiin kufuu isaallee feel godhuu isaallee kaase warri Aljaziiraa maal jedhani duba deebanii seenaa isaallee kaasaniiru waa'ee hidha kanaa Ijiptoonni bara 1959 akka lakkoofsa Awurooppaatitti seera tokko qopheessanii mallatteeffachuu isaa akkaataa seera kanaatiin bishaan naayilii kana yookaan laga abbayyaa kana kubik meetira biliyoona 55.5 ka Ijiptii akka ta'u Suudaanonni ammoo biliyoona 18.5 qofa hambifatanii akka itti fayyadaman warri gara gadii biyyoota 11 tuttuqa lanni kunin warra kaawwan warra saglanii akka waliigalteen quba hin qabne mallattaa'uu isaa Itoophiyaan waliigaltee kana mormaa turuu isaallee kaasee jira amma garuu yeroon gahee kunin Itoophiyaan CNN faati maal jedhe Itoophiyaaf olaantummaa siyaasaa guddaa kenna hidha haaromsaa kana sarakkaa kanaan Itoophiyaan oofaa jiraachuun Itoophiyaan siyaasaa laga naayilii wal qabatee jiru siyaasaa naannoo kanatti jirutti olaantummaa guddaa akka kennuu fi dinagdee isillee fooyyeffachuudhaa fi gahee guddaa akka qabuu fi kaaseeramuusaa. Dhimma kanarratti ka bal'inaan miidiyaalee biyya alaa qofti sun taane miidiyaaleen biyya keessaatis gabaasaniiru ergaa gammachuu kan dabarsanii ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed qoftiidhaa miti taanaan ministeera muummeetii fi akkasumas ministeera haajaalaa Itoophiyaa Dammaqee Mokonnin Hasanis gara fuula feesbuukii isaaniitiin baga gammaddan uummata Itoophiyaatiin jedhanii jiru. Achi keessas dhaamsa hedduu dabarsuu isaaniiti. Torbaaniin dhimma biyya keessaa irratti xiyyeeffatanii ibsa miidiyaalee biyya keessaatiif biyya alaatiif akkasumas dippiloomaatota teessoo isaanii Finfinnee ta'ee fi ibsa kan kennan dubbi himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ambaasaaddar Diinaa Muftiinis ibsa kennaniitiin jiru. Hidhi kun gonkumaa biyyoota gara gadii kan miine ta'uu isaati yaaduma duratti amti kaafte kana kan ifoomsuudha. Akkasumas Pirezidaantiin Itoophiyaatis adde Saahilawarq Zawudeetis dhaamsa dabarsaniiru bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa naannoleen adda addaa kanneen birootis ergaa baga gammachuu dabarsaniitiin jiru. Hidhi kun mallattoo eenyummaa fi hojiidhaaf danda'u Itoophiyaa kan mul'isuu fi hawwamaa kan ture jechuudhaan gammachuu guddaa isaanii naannoleenis ifoomsaniitiin jiru ejjennoo isaanii jechuudha. Deeggarsa ammas cimee akka itti kana faanas wanta ka'etu jira. Yaa ta'u malee biyyooti gara yaa gadii keessumattuu balballoomsitootaa fi xiinxaltoonni dhimma hidha guddicha Itoophiyaa kana xiinxaltoonni Ijiptii keessumattuu ammas hin teenne gara Aljaziiraa afaan Arabaatiin ejjennoo Misra yookaan Ijipti iccitiidhaan keessoo isitti qabatte irratti dubbachaatiin jiru miidiyaaleetti baanii xiinxalaa fi akkasumas balballoomsaan siyaasaa tokko wabeeffachuudhaan Aljaziiraa Arabiik akka gabaasetti carraan tokko nu darbeeraa jiran miidiyaa isa irratti argamanii carraan tokko nu darbeera armaan booda humnaan yookaan waraanaan hidha kana dhaabsuu akka hin danda'amne kun bakka yeroo isaa darbeetiin jira. Ammaan booda sun hin yaadamu kan jedhu kaasanii yaadni kun maaliif wal fakkaata asin duras balballoomsa siyaasaa baay'ee galeessa tokko kan kaasaniin hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa jechuun niikuleera bishaan of keessaa too yookaan dhukaasu sun taane bishaantu niikuleera of keessaa dhoosa kallattii jedhuun yaada akkasiitiin sanii wal fakkaata asiin dura ibsamaatiin kan ture ammaan booda gonkumaa hidha kana humnaan yookaan waraanaan dhaabsuun akka hin danda'amne kan jedhu ejjennoo kana ibsanii garuu carraa tokko qabnaa jiran garuu asirra tokko qabnaa jiran itti onni fixattamuusaa amma maalin yeroo baay'ee gara boodaa kan erga hinni kun bishaan qabachuu jalqabee innumtuu fi egaa yaanni jedhu kun bal'inaan sooshaal miidiyaa irratti illee deemaa jira hordoftootaaf illee akka ifa ta'uu fi hidhi kun bishaan inni qabachuu danda'u bishaan garmalee guddaa
gaafa rukutamee amma tarii jarri akka jedhan danda'anii humnumayyuu qabaatanii haa jennu osoo rukutan ta'u taate bishaan asii garagalu kun ummanni Suudaanii irra jireessi laga hidha Abbayyaa kana keessa jiraata. Ijipti ammoo harki 95 yaa laga kana gamaa gaman irra qubatee jira jechaadha. Magaalonni Ijiptii guutumaan guututti qonni Ijiptii kiiloomeetira 5 gamaaf gamana laga kanaa jiran jechaadha. Bishaan ganagaa kun asii cabee gadi lakkifamnaani hidhawwan asii gadi jiran Suudaanii keessa jiran hunda isaa caccabsee hunda isaa irra garagaluu danda'a jechaadha. Kanaaf kana boodatti siquun danda'an jedhan jecha maafi Musaa. Eeyyan hidha kana hin dhoofna kan jedhu irraa baa kan jedhu hayyootaaf xiinxaltoonni isaanii sunafin irratti kaasaniiru. Kanuma dabalanii garuu kan egaa itti amananiin booda carraa tokko hin qabnaa jiran. Ammas xiinxaltoonni siyaasaa baha jiddu galeessaa keessumattuu kan Ijiptii faate jechaadha. Carraa tokko hin qabna kan jedhu keessoo Itoophiyaatti haala deemaatiin jiru kanatti haa fayyadamnu yaani. Okkaraa fi jeequmsi walitti bu'iinsi darbee Itoophiyaa keessatti mul'atuu fi keessumattuu kaaba Itoophiyaa irratti jiru kanneen itti haa fayyadamnu waan jedhu dhaamsa summii of keessaa qabuu fi hammeenya hidhame duubaan keessumattuu kaaba Itoophiyaatti garee shoror keessaa TPLF faan kan jiru kanaaf hibboosan kan hibibsee fi kan hiiku ta'uu isaatii kan mul'isu Ijipti ammas raftee bulaatiin akka hin jirre jeequmsaa fi okkarri walitti bu'iinsi adda addaa Itoophiyaa keessatti akka jiraatu harka lafa jiraatiin dhoksaan hojjechaa jiraachuu isaanii kan mul'isu xiinxaltoonni Ijiptii sunafin miidiyaatti baanii kaasaatiin jiranii kun maal jedhanii hoo akka carraa lammaffaatti kan laalanii Itoophiyaa bibittinnooftee fi biyyoota adda addaa taatu uumuu hin dandama kallattii jedhuun kaasanii kun hammam summii fi hangam hammeenya guddaa akka ta'e mul'isa jechaadha. Ammallee Itoophiyaa fi Itoophiyummaa sirriitti waan beekan hin fakkaatu. Xiinxalliin isaanii kun gubbamarraa kan waa laalan isaanitti fakkaatee garantaanitti kan deeman ta'uu isaati kan mul'isu. Hammeenya Itoophiyaa keessatti walitti bu'iinsi darbee Itoophiyaa keessatti uumamu akka carraatti ilaallaa jedhanii kallattii kanaan xiinxaltoonni siyaasaa Ijiptii deemuun isaanii hangam hammeenya akka ta'anii fi Ijipti gonkuma diina seenaa gonkumaa seenaa hin daganne durirraa Itoophiyaan hiyyummaaf booddee haftummaa keessa akka haftu biyya hojjettu ta'uusii ifaan kan agarsiisaa jiru ta'uu isaati asirratti kaasuun kan danda'amu xiinxallii isaanii irraa muktaari. Amma hidha haaromsaa warri gara gadii kun maaliif mormanii waan jedhullee kaasanii ilaaluun gaariidha. Miidiyaaleen baay'een amma waan baay'ee keessa deebisanii gabaasaa jiru. Amma Aljaziraan maal jedhee Suudaaniif hin fayyadaa waan jedhu kaasa amma Aljaziraan. Maaliif Suudaan yeroo baay'ee lolaan miidhamti. Bishaan ajjiru kun asitti yoo to'atamu ta'u taate bishaan itti gadi yaa'u to'achuun hin danda'ama jechaadha. Kanaaf lolaa irraa xiqqeessaa. Kana malees humna anniisaallee humna ifaallee hanqina guddaa qabdi Suudaaniin asirraa gatii rakasaan gatii bishaan argachuu hin dandeetti. Kunis faayidaa guddaadha. Amma kunin hidha anniisaa maddisiisuuf hidhame waan ta'eef bishaan isaa hin qabamu. Bishaanichi erga hiin walitti hidhamee taa'ee booda tarbaayinii anniisaa maddisiisu rukutee akkasumatti bishaan akkuma duriitii yaa'ee darba jechaadha. Kun usuu jiru usuu beekamu jarri kun laga kana hidhee anniisaa guddaa argatee meegaawaatii 6,000 olitu irraa madda jechaadha. Garmalee amma ifaa biyya kana keessa maddaa jiru dachaa oliin guddisa jechaadha. Kunin biyya alaatti gurguramee galii irraa argamaa as keessatti indaastirii amma sababa hanqina ifaatiin bal'inaan socho'uu dadhabanii hidhaman baay'ee isaanii gara hojiitti galchaa misooma saffisiisa jechaadha. Yoo kana mormuu taate malee miidhaan inni qabu hin jiru. Garuu amma hubannumaaf akka ta'uuf waan tokko waan waliigalaa waa'ee hidha kanaa maal fakkaata waan jedhu miidiyaaleen tokko waan baasanii yaada muraasa isaa kaaseetiin gara keetti ceesisa. Yeroo baay'ee ka'aa turee jira. Hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa kunini bal'inni isaa square bishaan isa duubatti ciisu jechaadha gaafa inni xumuramu bishaan square kiiloomeetira 1,874 bishaan hidha sanirraa gara kiiloomeetirii 250 gara duubaatitti ciisa jechaadha. Hidha hora guddaallee uuma jechaadha. Hora gadi fageenni isaa meetira 140 olii. Biyya kana keessatti yoo hora shaallaa ta'e malee horri gadi fageennaa kana ga'u qabu hin jiru jechuun hin danda'ama. Bishaan inni qabatullee amma biyya kana keessa horri guddaan hora xaanaati. Isa dachaa sadi ta'a jechaadha. Kana guddataa lagni Abbayyaa hini kun irratti hidhamaa jiru kuni waliigalli isaa addunyaa keessa laga dheerina isaatiin tokkoffaati. Kiiloomeetira 6,000 fi
dhibba jahaa fi gara 90 ta'a sekendii takka keessatti bishaani litira miliyoona 3 fi tuqaa tokko oli dabarsa jechaadha egaa Muusaa. Dhimmi ragaa fi daataa kun yeroo adda addaas namni baay'een hin beeka kaasaatiin turre kaati kaafte kana irra deebuun hin barbaachisu. Mee Ameerikaan maal jetteedha achiin booda Ameerikaan Ijiptii abdachaatiin turte gara ministeera haajaa alaa Ameerikaa Antonio Blinkeniin ibsi gabaabaan bahee maal jedha ammas dhimmi haaromsaa gamtaa Afrikaatiin jaarsummaa gamtaa Afrikaatiin dhumachuu fal argachuu qaba abdii jedhu qaba jetteetiin ejjennoo ibsiteerti. Achi gara Ameerikaa midhachuuf gara Awurooppaa kajeeluun Ijiptii kanarratti illee jalaa fashalaa'eera. Ameerikaan ejjennoo gamtaa Afrikaa jedhu kanarraa hin sochoone. Kunis abdii jara kutachiisuu danda'a jechuudha. Waliigala hidhi kun hiikaa guddaa qaba. Onnee misoomaa dhaloonni akka itti kaka'u taasisa. Baay'eewwan ilmaayyuu gara miidiyaa hawaasaatiin maal jedhanii hidhi kun marsaa lammaffaatiif bishaan guutuun isaatti kan hin gammanne nama du'ee qabrii keessa jiruu fi gonkumaa diinummaa biyya kanaa faarsu yoo taate malee ka lubbuun jiru fi akkasumas lammii biyya kanaa akka ta'e hunduu gammadee jira kan jedhu yaada baay'ee bareedaa kallattii kanaan namootiin baay'een kaasaniiru. Dhimmi kun ammallee tuufaatiin deema waan ta'eef abdii guddaadha. Bara kana keessumattuu erga bishaan marsaa lammaffaa guuteen booda tarbaayinoonni lama annisa maddisiisuudhaaf ni qophaa'an jira. Beetiin ture sun eegamaaraa hojjetamaaraan tarbaayinoonni dhaabbachaatiin jiru. Hojiin sa'aatii 24 guututti hojjetamaatiin jira. Waa hedduutu kana faana achiin booda miirri uummata Itoophiyaa maalidha kan jedhu hiriira adda addaatis taasifamaatiin jira. Kanatti ceena amma hiriirri kun waa lama irratti kan fuulleffateera. Tokkoffaan akkuma beekamutti gareen shororkeessaa kaaba Itoophiyaatti erga raayyaan Itoophiyaa achi garana baheen booda hojii gargaarsa namoomaa saffisiisuudhaaf baheen booda hammeenyaa fi gochaa diinummaa fi baandummaa cimseen ittiin tuufeera. Waardiyaa barbadummaa Itoophiyaati ta'uusaa ilaalchisuudhaan hiriirri bakka adda addaatti hiriiramaatiin jira. Hiriira baame keessa hedduu tibba kan hanga istiidiyoo kana seenutti hiriirri magaala Finfinneetti baame isa tokkodha. Uummanni kuma dhibbaan lakkaa'amu addabaabayii guddicha magaala Finfinneetti argamutti yaa'eetiin kumaa kitilee yaa'eetiin gartummaa isaa deeggarsa raayyaa ittisaatiif qabu kan itti mul'iseedha Muktaari. Tole egaa akkuma kaafte hiriira guddatu bahamaa jira tibba kana jechuudha. Jalqaba irratti magaalaa Finfinneetti bahamee akkuma kaafte kaayoon isaa waa sadii hiriira kana. Tokko raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsa qabu argisiisuudha. Raayyaan ittisa biyyaa kallattii garaagaraatiin birmadummaa biyyaatiif tokkummaa biyyaa eeguudhaaf sochii ol'aanaa irra jira. Wareegama guddaallee kafalaa jira. Kun yeroo garaagaraatitti ibsamaa jira. Raayyaa kanaaf deeggarsa qaban hojii gootummaa isaa jajuu isaaf deeggarsaa fi kabajaa qaban argisiisuudhaaf hiriirri kun ka bahame. Ka biraa ammoo hidha haaromsaa Itoophiyaa guddichi akka amma bal'inaan ibsinetti guutamee jira marsaa lammaffaaf jechuudha. Amma sadarkaa murteessaa irra gahee jira jechaadha. Kana booda waggaa muraasa keessatti guutamee guutumaan guututti gara tajaajila guutuu kennuutti hin ce'a. Kanaanillee gammachuu itti dhagahame ibsachuudhaaf uummanni bal'inaan bahee ka ibsataa jiru akka miidiyaaleen baay'een bal'inaan gabaasaa jiranii jechaadha. Kallattiidhaan OBN kallattiidhaan gabaaseera EBC Faanaa Waaltaa miidiyaaleen biyya keessaa bal'inaan gaazexoonni illee hedduminaan baasaa jiran waa'ee hiriira kana raadiyoonni illee battalaa gabaasaa jiranii. Amma isuma magaalaa Finfinneetti bahamee yoo fudhanne kantiibaa itti aantuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebeetu irratti argamanii maal jedhani biyyi keenya amma jalqabbii hawataa irra jirti. Hojiiwwan misoomaa hojiiwwan hawataa ta'an kallattii hundaanuu waan gugurdaa eegallee jirra. Warra kun ittiin tolle warra jalqabbiin keenya kun karaa guddatti nu ceesisuu jalqabbii danda'u eegalle kanaan sodaatan warra jalqabbii kanatti hin gammannetu biyya keessaati biyya alaati walitti qindaa'aniitiin jalqabbii kanarraa nu dhaabuudhaaf qindoomanii socho'aa jiranii. Waan baay'ee injifannoon bira darbaa jirra. Kanallee injifannoodhaan bira taruutu nurra jiraata. Tokkummaa keenya cimsannee waan hunda isaa waan ammaa bira darbine tokkummaan bira darbine kanas bira darbuutu nurra jiraata waan jedhu dhaamsa dabarsanii jiranii. Dhaamsi isaanii walii galatti kana fakkaata jechaadha Muusaa. Hiriirri kun magaalaa Finfinneetti bifa addaatiin hiriirri baame kun gartummaa raayyaa ittisaatiif ibsuu deeggarsa raayyaa ittisaatiif
ibsuu kan irratti xiyyeeffateera olaantummaadhaani. Finfinnee qofaa miti hiriirri kun kan baame bulchiinsa mootummaa naannoo Sidaamaattis hiriirri kun baameera gartummaa raayyaa ittisa biyyaatiif birmadummaa eeguudhaaf dhaabbate kanaaf uummanni Sidaamaatis magaalaa Hawaasaatti bahee gartummaa isaa mul'iseera. Akkasumas naannoo Walaayittaatti magaalaa Walaayittaa Sooddoottis hiriirri kun baameera. Uummanni Walaayittaa kuma kitilee yaa'ee gartummaa isaa raayyaa ittisaatiif qabu deeggarsa raayyaa ittisaatiif qabu mul'iseetiin jira. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaattis gartummaa raayyaa ittisaatiif qabu ibseetiin jira. Akkuma beekamutti kaatibba kana caffeen naannoo Oromiyaa walgayii taa'eetiin ture. Walgayii sana irratti maaltu ka'e seeraan beekamtii kenneefi raayyaa ittisaatiif jechaadha. Raayyaa ittisaa birmadummaa biyyaatiif dhaabbate kanaaf qaama kamiinuu dursa yeroo tajaajilaaf dhufanitti dursa akka kennamuuf kan jiru labsiidhaan beekamtii seeraa kenneefii jira. Kabaja raayyaa ittisaatiif qaamni mul'isuudhaaf jedhee caffeeratti yaadni dhiyaate kuni fudhatamas argateera. Bulchiinsi mootummaa Oromiyaa naannoo yaadni dhiyeesse kun kabajaa fi ulfinna raayyaa ittisaatiif jiru kan itti mul'ate ta'uu isaati caffee yaa'ii caffee tibba kana taa'ame irrattis kan ibsame jechaadha. Waliigalaan kana qofxeessu hin taane raayyaa ittisaa cinaa dhaabbachuudhaa fi naannoleen adda addaa deeggarsa kallattii adda addaatiin taasisaatiin jiru. Birmadummaa biyyaatiif waardiyyaadha. Raayyaan ittisaa qaamni nageenyaa kamtu waardiyyaadha. Biyya kana bittinsuudhaaf tokkummaan biyya kana akka hin jiraanne waliin jiraachuun uummata biyya kana akka itti fufne hojiin fi shirri garee shororkeessaa TPLF oofuu fi propagandaan inni gara miidiyaalee adda addaatiin miidiyaalee hawaasaa adda addaatiin deemamus sirrii akka hin taane kan ibsudha. Garuu hiriirri magaalaa Finfinnees haa ta'u bakka adda addaattis deeggarsa raayyaa ittisaatiif baamaatiin jiru kun hiikkaan inni qabu mee maalidha? Gabaabsineetiin mee haalaallu Muktaar. Tole amma hiikkaa isaa dhimmoota uummanni qabatee hiriira ba'aa jiru irraa ka'a jechaadha. Amma inni tokko deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiif qabu raayyaan ittisa biyyaa akkuma reef kaafne iddoowwan garaagaraatitti seera kabachiisuudhaa fi birmadummaa biyyaa eeguudhaa fi tokkummaa biyyaa eeguudhaa fi sochii guddaa godhaa jira. Wareegama guddaa kafalaa jira. Kunini deeggarsa uummataa olaanaa akka qabu argisiisa jechaadha. Biyya keessattis addunyatti soo fudhanne sochiin raayyaa ittisa biyyaa kun kallattii garaagaraatiin iddoowwan garaagaraatitti godhaa jiru. Wareegamni inni kafalaa jiru kun deeggarsa uummataa olaanaa akka qabu ka agarsiisu ta'uu isaa miidiyaaleen hedduu gabaasaa jiru. Hidha haaromsaatiin wal qabatee waan jirullee kanuma akka ijuma kanaan laaluun hin danda'ama jechaadha. Reef kaafnee jirra. Hidha haaromsaa kunin ka uummanni tokko tokkoon isaa waa walitti buusee hiyyeessa galii baay'ee gadaanaa qabu kaasee haga isa dureessa horii olaanaa qabutti hundi isaa horii isaa achi keessa kan hin jirre hin jiru jechaadha. Hojjetaa mootummaa mindaa isaa irraa kutee boondii bitatee jira. Namni hojii guyyaa hojjetu daldaltuun hiyyeettiin gulliitii irratti waa qircitee yookaan immoo qinxaabdee daldaltuu kaasee haga warra miliyoonaroota biyya alaatti meeshaa erganii biyya alaatti galchaniin baatutti namni horii as keessaa hin qabne hin jiru. Kanuma jechaadha hidhi kunis kiyyaa dhaamsa jedhu hin dabarsaa. Garee TPLFinis wal qabatee gochi jarri godhaa jiranii gocha fudhatama hin qabne gocha biyya diiguu gocha biyya balleessuu ta'uusaa kana ka argisiisu ta'uusaa miidiyaaleen hedduu gabaasaa jiranii Muusaa. Dhaamsinni qabu kan matti kaafte kana bal'innaani keessumattuu biyyoota garee shororkeessaa TPLF cinaa dhaabbatanii harka lafa jalaatiin deeggaranii fi hiikaa guddaa qaba. Ergaa guddaa dabarsaa fi uummanni Itoophiyaa ejjennoo akkamii qabu kan agarsiisudha. Raayyaan ittisaa birmadummaa biyyattii kabachiisuudhaaf yeroo kamittuu taanaan deeggarsa uummataa akka qabu kan agarsiisuu fi hiikaa kanas kan qabu ta'uu isaati. Gara dhimma itti aanutti yommuu ceenuu Afrikaa kibbaatti nu geessa. Afrikaa kibbaan tibba kana keessumattuu okkaraa fi jeequmsa irra turte miidiyaaleen idil addunyaa gugurdoon Aljazeeraa BBC fi akkasumas isaan kanneen birootis gabaasaniitti jiru. Sababiin isaa ka'umsi okkaraa fi saamichaaf jeequmsaan lubbuun namaatis darbeetiin jira. Namoonni baay'een dhibbaan lakkaa'amanii lubbuu isaanii dhabuu isaaniiti. Sababiin isaa ka'umsi jalqaba pirezidaantiin biyyattii duraanii Jaakob Zumaan umriin isaanii yeroo ammaatti 79
hidhaa waggaa hidhaan ji'a 15 itti murtaa'oo faana wal qabataa achi akkamitti kan jedhu deeggartoota isaanii irraa ka'ee bulchiinsa South African kibbaa qabdu KwaZulu Natal faa keessatti Katangad kanneen faa keessatti ka'ee hokkaraaf jeequmsi kuni raayyaan humni nageenya biyyattiitis hokkaraaf jeequmsi kun akka babal'annee fi gara kuma 25 bobbaafameera hokkaraaf jeequmsa kana dhaabuudhaaf jechaadha. Tarkaanfii adda addaatis fudhatamaatiin jira. Miidhaa hedduutu ga'ee qabeenya hedduutu barbadaa'ee bulchiinsa hokkaraaf jeequmsaaf saamichi itti babal'ate kana keessatti lubbuun namootaas darbeera. Kana faana wal qabatee gara namoota 2,200 ol ta'anis to'annoo jala ooluu isaaniiti Aljazeeraa irraa ragaan argadhe kan hubachiisu. Miidiyaa Afrikaa kibbaa tokkorraa odeeffannoo argadhe immoo keessumattuu bu'uuraalee misoomaa akka manneetii barnootaa baay'een isaanii barbadaa'aniitiin jiru. Manneetii barnootaa gara 135ti sababii kanaan kan mancaane miidhaan guddaan irra kan ga'e kanneen keessaa gara 50 suphamanii tajaajila akka eegalan taasifamaatii jiraachuu isaati ragaan dhiyeenyatti argadhe kan hubachiisu Muktaari. Tole egaa Afrikaan kibbaa waan adda isii godhaa waan baay'ee qabdi. Amma jeequmsa kanaafillee sababaan maal inni waan jedhu miidiyaaleen baay'een warra amma reef kaafte akka BBC Aljazeeraa fa'aati duubatti deebi'anii gabaasuuf yaalanii jiru. Maal inni hojii dhabdummaadha, hiyyummaadha. Hojii dhabdummaa ol'aanatu jira uummata biyyattii keessaa dargaggeessi hojjetee silaa biyya misoomsuu danda'u baay'een isaa hojii hin qabu. Ammallee hiyyummaa ol'aanatu jira biyya san keessa. Afrikaan kibbaa Afrikaa keessaa dinagdeedhaan Naayijeeriyaa aantee dinagdee guddaa qabdi. Gama indaastiriitiin yoo fudhanne biyyoota Afrikaa keessaa biyya Saawuz Afrikaatti dhiyaatu hin jiru jechaadha biyya hangafa. Haa ta'uuti rakkataa guddaa qabdi. Rakkoon kun maal inni jennee gaafa duuba deebinee ilaallu akka miidiyaaleen baay'een gabaasanitti sirna apartaayidii biyyattii keessa ture bara dheeraadhaa fi sirni apartaayidii uummata biyyattii bakka afuritti qoodee bulchaa ture jechaadha. Sanyii irratti sirna sanyii irratti hundaa'e jedhama. Uummata biyyattii bakka afuritti qoodaa gurraachota jedha. Sadarkaa tokko kenneef sadarkaa gadaanaadha. Fudhatamni isaanii kabajaa isaan qaban biyya isaanii gurraachonni abbaa biyyaati abbaa biyya saniiti garuu sadarkaa isaanii warra kabajaa hin qabne itti aansee warra adiiti. Jarri kunniin uummata biyyattii keessa harka 13 ta'u gurraachonni harka 75 ta'anii warri adiin kun dinagdee biyyattii illee guutumaan guutuutti warra to'atanii siyaasaa biyyattii dinagdee biyyattii warra to'atee jiru. Itti aansee warra kalardi jedhuuni warri kalardiin kunniin warra makaati. Warra faranjootaa fi gurraachota yookaan immoo warra Eeshiyaa irraa dhaqanii gurraachota waliin makamanii warra uumame jechaadha. Gara harka 9 ta'anii itti aansee Eeshiyaanota jedhanii warra keessattuu irra jireenya isaanii Hindii harka 3 ta'anii akka kanatti qoodee bulchaa ture jechaadha. Kanaaf dinagdeen biyyattii guutumaan guututti harka warra adii jira. Gurraachonni erga aangoo qabatanii illee waggaa 20 olii gara waggaa 30tiif deemaa jiru. Yeroo kana keessatti dinagdee guutumaan guututti gara gurraachaatti deebisuu hin dandeenye jechaadha. Ammallee hiyyummaa ol'aanaa keessa jiranii baay'een isaanii hojii hin qabanii rakkoo kanayyuu irra jireessi isaanii kana jechaadha. Pirezidantiin duraanii Jaakob Zumaan gurraachaa naannoo KwaZulu Natal jedhanii isteetii amma atireef kaafte achitti dhalatanii mana murtii irratti waa'ee malaammaltummaatii himatamanii dhimma san mana murtiitti dhiyaatanii akka ibsan gaafa gaafatamanii hin argamne achirratti sababa kanaatiin mana murtiitti kabajaa hin kennine jedheeti manni murtii amma reef jette san kan irratti murteesse garas dhiyeessan gara uummata isaanii gaafa murtiin itti kennamu hin kenninu irratti duuna jedhe uummanni booda isaan laallatanii kunnan baasu jedhanii poolisitti harka kennatanii hidhamanii gaafa isaan hidhaman jechaadha jeequmsa olaanaa uumamee warshaaleen gubatanii jiru manni jireenyaa gubatee jira suuqiin akka jirutti saamame jechuun hin danda'ama isteetota garaagaraatitti dinagdee biyyattii harka 3 duubatti deebisa jedhama balaan irra gahe kuni pirezidantiin biyyattii Cyril Ramaphosa iddoowwan rakkoon kun itti gahee dhaqanii ilaalanii kuni ergama of keessaa qaba jedhan bifa qindaa'in raawwatamee biyyattii kamiidhu jechuudhaan balaaleffatanii jiru akkuma reef kaaftee kanneen suphanii dinagdee gara karaa sirriitti deebisuuf carraaqamaa jira miidiyaalee akka gabaasanii Muusaa. Saamichaa fi hokkaraaf jeequmsa kanatti aansee biyya san keessatti taasifame kana kanumaan golabnee gara dhimma keenyatti aanutti yommuu ceenu tibba kana keessumattuu balaa uumamaati biyyoota adda addaatti gaatiin kan ture. Balaa uumamaa kanneen keessaa tokko bokkaa cimaa dirsaa jechuudha. Dirsaa guddaa roobeen lolaa kanatti aanee uumameen biyyoota Awurooppaadhaan hanga Chaayinaatti fuulleetiin jira. Miidhaan lolaan kun geessa jechaadha. Keessumattuu gara Awurooppaatti yommuu
gara lixa Awurooppaatti deebinu Jarmanii fi Beeljeemiin akka malee kan miidhe lolaan kuni walumaa galatti biyyoota lamaan kanneen keessatti laggeen xixiqqoo sun hafin guutanii cambalaqanii sababii lolaa kanaan konkolaataa akkuma hubaa huuraatti fudhataniitiin yommuu deeman miidiyaaleen gurguddoon gabaasaniiru akka Aljaziiraa BBC'n faati. Kana faana ol qabatee miidhaan lubbuu namaarra ga'eera lixa Awurooppaatti Beeljeemii fi Jarman keessatti gara namoota 195ti lubbuu isaanii kadhabani achi buuteen isaanii kadhabamellee baay'eera barbaadamaatti nan gammaatti kan jirani lubbuun argaman jiramaniitiin hin eeggamani 195 kanneen keessaa 171 kan lammiiwwan biyya Jarmaniiti kan hafan kan Beeljeemiiti lixa Awurooppaatti waggootii hedduun booda balaan akkanaa ga'eetiin lolaadhaan hin beekamu jedhameetiin gabaafameera. Keessumattuu miidhaan guddaan kan isii irra ga'e sababii lolaa kanaan Jarman deebisanii bayyanachiisuudhaaf namoota miidhaan irra ga'e kana deebisanii bayyanachiisuudhaaf hojjechaa jirti. Hojii gargaarsaaf baraarsaa irra xiyyeeffatteerti. Kanaafis gara yeroo miliyoona 400 ramaddeerti Jarmani kanaan hojjechaatiin jirti jechuudha. Kana fakkaataan Chaayinaallee balama kanatu kan wal fakkaatutu mudate lakkoofsi namoota Chaayinaa keessatti du'anitti guyyaatti yeroodhaa gara yerootti dabalaatiin jira hin jijjiirama waan ta'eef eeruun hanga namara barbaachisaadha miti. Bulchiinsa jidduu gara Chaayinaatti argamtu Hanan jedhamuttidha balaan lolaa kun kan ga'e gara namoota 200,000 olii qeef qabeenya isaaniirraa buqqaaseera. Namootiin du'an yeroodhaa gara yerootti daddabalamaatiin jiran waan ta'eef hin jijjiirama. Aguma istiidiyoo kana seenettu jijjiiramaatiin jira waan ta'eef dhawaataan boodarra ilaalaatiin deemuun hin danda'ama. Miidhaa guddatu ga'ee jechuudha. Gama lolaatiin kana fakkaata. Tole egaa akkuma kaafte amma kan Awurooppaa lixaa keessattuu kan Jarman irra gahee adda pirezidantiin biyyattii Frank Walter Steinmeier akki jedhanii waggaa 100 keessa balaa akkanaa arginee hin beeknu jedhanii ministeerri muummee biyyattii Angela Merkelis achitti argamanii balaan ga'e ol aanaadha. Afaan Jarmaniitiin ibsuun hin jechi kana ibsuu danda'u hin jiru jedhanii maraafuu uummata miidhame hunda isaa deebifnee dhaabna jedhanii bu'uuraalee misoomaa barbadaanillee hin suphina jedhanii. Indiyaa keessatti illee namoonni du'anii jiru. Paakistaan keessatti biyyoota garaagaraa keessatti nama hedduutu dhume jechaadha balaa kanaani. Egaa gara ibiddaatiin Kaanaadaa, Ameerikaa fi Raashaa keessatti Saayibeeriyaa keessattuu Saayibeeriyaan bakka qorraan beekamtu bakka baay'eetti namni qorra yoo ibsu Saayibeeriyaa jedha. Bakka akkasii sun bakka ho'aa ta'ee qilleensi naannoo sanitti dabalee bosona naannoo san jiru gubataa jira itti fufee jira. Kaanaadaa keessatti illee Kaanaadaa naannoo kaabaa naannoo qorraan beekamutti Ameerikaa illee bakka hedduutti balaan ibiddaa jira. Addunyaan waluma keessa jechaadha asitti lolaan nama fixa asitti balaa ibiddaati. Ka Chaayinaa kanaan wal qabatee illee nama 200,000 ol bakka kaaseera mootummaan gara biraatti qubachiisee jira. Hidhi cabellee jira jechaadha sababa lolaa kanaatiin magaalonni Chaayinaa konkolaataan dur keessa gulufu amma lolaan cambalaqeetiin lolatu keessa jechaadha. Egaa amma kunin maal komiillee kaasee jira sirni akeekkachiisaa ga'aa miti. Chaayinoon nama mootummaa isaanii komataa jiru mootummaan nu akeekkachiisee bakka nu buqqisuu dhabuudhaani balaaf saaxilamne jedhanii warra Awurooppaa lixaallee akeekkachiisni gahanii hin kennamne waan jedhu kana komiin ka'aa jira. Pooletikaallee ta'ee jira jedhanii miidiyaaleen hedduu hundaafuu kanarraa wanti ilaaluun danda'u maal inni rakkoon jijjiirama qilleensaa bara dheeraaf ka'aa ture. Bu'aan isaa amma qabatamaanii faranjoota aara olaanaa gallakkisanii addunyaa faalan jaruma irratti dhufe jechaadha. Kanaaf amma dubbiin jijjiirama qilleensaa tun deebitee kaatee jirti jechaadha. Warri waan kana leellisu kunoo balaan isinirra gahee jira keessattuu Chaayinaa keessa akka gahe kun waggaa 1,000 keessatti mul'atee hin beeku jedhama. Kanaaf irratti hojjannee rakkoo kana salphisuu qabna waan jedhu bal'inaan kaasaa jiru Muusaa. Gabaabseetuma wanta akka qofatti daballee goolabuudhaa fi biyyootiin kunniin kabalaa ibiddaatiin waxalamaatiin jiranii fi lolaanis irra cambalaqee miidhaa geessaatiin jiru biyyooti lixa Awurooppaa ta'anii Ameerikaa kaabaa ta'anii akkasumas Chaayinaas haa ta'anii walitti xiyyeeffachaatiin turan dhimma jijjiirama qilleensaa kanarratti walgahii yeroo adda addaa ta'amu irratti Ameerikaan Chaayinaatti xiyyeeffattee Chaayinaan Awurooppaa fi Ameerikaatti xiyyeeffattee atakaarootu jira jechaadha waa'ee jijjiirama qilleensaa kan faana wal qabate. Waa hundaafuu biyyootii kanneen irratti xiyyeeffatee waa'een jijjiirama qilleensaa kun jaruma miidhaatiin jira jechaadha.
addunyaan tun rakkoo jijjiirama qilleensaatti miidhaa adda addaa keessa seenaa jiraachuu agarsiisa. Jararraa eegaleera kaawwaniifis jijjiiramni qilleensaa kun hin ilaa kan jedhu gaafii ta'uu hin qabu. Jijjiiramni qilleensaa addunyaan tun waxxeedha akka mana tokkooti jechaadha. Uummata addunyaa kanaaf akka mana tokko keessa kan jiraatu yookaan mana tokko keessa jiraachuudhaaf kan walii ijaaru citaa walitti saamu akkuma jedhamu san fakkaataa waa'ee jijjiirama qilleensaa irratti addunyaan teettee marachuu qabdu alarmiidha kun jechaadha. Ammas alarmiidha badaal biddaas haa ta'u lolaan alarmiidha dhageessiftuudha jechuun danda'ama. Biyya keenya illee waan jiru waan tokko kaasuun barbaachisaadha jechaadha. Fakkeenyaaf bara dheengaddaa balaa ol aanatu ga'ee ture naannoo sulula laga hawaas kana sululoota garaagaraa keessatti balaan lolaa ga'ee haalli namni itti buqqa'ee jira. Barana sunni ta'uu danda'u hin beekamu jechaadha. Kanaaf miidiyaalee waan kana jala deemanii maaltu jira waan jedhu kana suufanii hawaasaaf gabaasuu qabu. Dhaabbanni meteoroloojii illee waan kana qoratee warrummaan Awuroopaatu sila maal jedhama Aljaziraa irratti maal arganii Awurooppaan sirna akkaan ammayyaa addunyaa keessa tokkoffaa jedhamu qabdi jedhan rakkoo jijjiirama qilleensaa kanaan wal qabatee ka jiru irratti sirna dursanii akeekkachiisuu sirna waan kana to'achuu sirna jabaa qabdi kanuma irra darbeetiidha balaan kun ka ga'e jechaadha. Maaliif haalli amma balaan illee itti uumamaa jiru hin beekamu. Kanaaf hawaasni naannoo laffiin golbaa yookaan dhooqaa balaa lolaatiif saaxilaman keessa jiru of eeggannaa godhutu irra jiraata. Miidiyaalee waan kana waan ta'uu danda'u dursanii fuunfatanii ogeeyyii itti gaafatanii gabaasuu qabu. Dhaabbanni meteoroloojii biyyaalessaa illee rakkoolee gama kanaan mudachuu danda'u qoratee dursee beeksisee balaa gahuu danda'u xiqqeessuun barbaachisaadha waan jedhu akka qopheessona miidiyaaleetti dhaabnee baana jechaadha. Yaada gaariidha kan kaaftee kanumaan golabnaan eegaan hordoftoota kennaan qophiin keenya sona miidiyaadhaaf qindeeffanne kanumaan gammaa hordoftaniidha ogeeyyota istiidiyoo OBN hunda faana taanee qophii kana qopheessine kan dhiyeessine ani Muusaa Huseen ani Mukhtaar Huseen torbaan dhimmoota kanneen birootiin walitti deebina hanga torbaanitti nagaatti.